Awwa sheekha silaa bakka nu teessee bakka taa'u keenya kana kan khayri rabbi haa godhu. Daa'ima bichaa jabaadhu itti naa godhi immoo. Garuu ammoo bakka nu teessuu kana xiqqoo waan hin fayyadu. Amma isii isumaayyuu naa wayyoo itti maatii miti. Dhaga'i ilma kiyya ta fayyaa isiin irra dhiyeessi hirriiba dhabdeette isiin waan siin na biri jira amma akkuma naa gala. Akkamiin siin isin akkana inni akkana duba akkamitti ilaalla qaba naqa. Laa fakkeenyaaf kunaatti gabaabduu dhala. Nama akkanaa nagadi nama akkanaa dhiitamu akkam. Isaan akka jettuun isaan akkana jettaan akkana kana jisee jettaan ayyee si galtee ma akka korbeessa eeggattee mana hojjenutti Ayyee. korbeessa si cinaa olla kiyyana korbeessa soluu qaba. Dan amma tokko kan nama si godhu si galtee dura maali boo eenyu? Yaali ma guyyatti hin bullee? Guyyatti hin bullee? Waa'eetti hin bulle. Ay bakka sheekha biratti hin soofa ay. Hayya. Afaan taphatu. Haa mama taphatu. Kottu gaamee alimaatii sheekha biraan si geessa. Yaa dura mana sheekhaan aanoo ta'e ni nama nu qajeelchuun halkan yaa. Ani halkan amma inni takka hin jiru isaa gara ganama. Dhufaa rabbi inshallah rabbi nama nu haa fidu. Obboli. Obboli. Inti wanni si yaameef mana sheektaa irra beekta. Ani hin beeka. Kadhame. Akkana deebitaniiti harka mirgaarra garagalta. Hayyee galatoomi. Galanni kan badin nageetti. Galaa nageetti. Ilmi nufaas gamana karaa mirgaati. Nama ajaa'ibaa dhufa. Nama ajaa'ibaa dhufa ijoollee miskiina miskiina laali. Amma amma jarri miskiina wal. Yaa sheekh yaa sheekh arraa tana nama lamaatu nuu dhufe asitti saniifuu gammachuu yaani gammadu qabda arraa nana. Maal jette? Meera abuluu bishaan kaan dhugaa irraa duraan kadhachuu jiru riskiin irra girgirataa duwwate ibidda wadhabde girgiraa irra. Akkamii dhala moo dhiira? Jaarsaa fi jaarti. Maal? Jaarsaa fi jaartiidha. Jaarsaa fi jaarti kaa'e. Xixiqqaadha moo gurguddaadha? Ni beekta? Akkanaa fi akkana. Yogguu jettu gaa isaatu kana moo isiitu kana? Isin akkana inninis akkana. Gammachuun hin jettu duuba. Itti daake gaa. Ol seenaa jiin deemi kulaarraa bahi. Ooluma seenaa jiin deemi. Dhaabbatu qasho. Akkaniin siin jee. Isin akkana inni akkana. Duba akkamitti ilaalla qaba naqan. Laal fakkeenyaaf olaante gabaabduu tan. Nama akkanaa ol naqate nama akkanaa dhiitamu akkam. Isaan akka jettuun isaan akkana jettaan akkana ji kana ji seen jettaan ayyee si galtee ma akka korbeessan eeggartee mana ol seenutti Ayyee. korbeessaa si cinaa ol naqi nara korbeessaas qaluu qaba beekadhu. Deemu ol naqi deemu. Dhagayi gizee ijoollee ol naqxe Ayyee. hulaa cufiiti ati olii kuti karaa mana kaanii Akkanumatti hin kutaa. mana kan taa'e. Takkittiin isii dhaamute. Ani yoo yaarisa keetee. Ulii oluma dura teessee eegda malee ol hin seentu ulii. Keessan seenuu jechuudha. Uliin seentu mana. Waan as keessa buuguban qabu jechuudha. Deemu nagatti. Nagatti. Arraan booda nu. Hawlaan sheekaa durba Quraan dhufaa itti seensi. Ye, kottaa seenaa seenaa isheen mana jira akka. Ni jira ni jira. Seenaa seenaa. Mucaa kana har'aan tana kan rizqii rabbi asinaan kaayiti. Ijoolleen dhufte jaati. Yaa rabbi galatti nama rizqiidha. Kan hirbiyaa tanallee ibiddara naqee bukkuu bukkuu godhu haa. Kiisaan kun zamanaa taatu duwwatee jira. Kiisaa taatu duwwate zamanaa taatu dhalaan bareedduun mana kiyyaa seenuu dhiiftee jirti. Maal taate odoo tana? Silaa osoo seente hin tasgabbeessa. Zamana kana waan kana. Yaa rabbi rabbi digaa. Tam jaanju tan rabbi warra kheyrii qabu rabbi haa godhuuti. Maallaqaas warra qabu. Warra fuulaas bareedaa qabu. Rabbi isaan haa godhu warra. Uuma lama calla isiin warra. Rabbi jaartii gaarii jaarsa gaarii rabbi haa godhu. Isa silaa wanni ari'a karaa alaatii. Assalaamu alaikum sheekha. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Seenaa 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 dhuftanii? Sheekh. Akkam sheekha nagaame? Nagaya fayya fayya. Numa jirta? Qalmaan mirqaamaa jira akkami? Nagayaami gaariidha. Naguma qabdaati? Fayya. Kootura. Ati as gattaa'i. As gattaa'i ilaalati. Ati kottu. Inni achi haa gattaa'u ati kottu as ilaali. Ati as gattaa'i iyyee. Ati as gattaa'i. Ati achi taa'i. Akkami haajaan teessanoo? Aboo siin baana. Haajaanoo himadhaa gaa haajaan maali? Isin hundinuu atilleen himadhu atilleen himadhu haajaa tee. Awwa haadha kana narraa dhukkubaatti sheekha. Ayyee. Tanaafin akkasi dhufe egaa haajaan tanumaatti maal egaa ati gizee dhufan nama bakka bakka teessif ta'a nama fayyaa dhabe hoggaas bira dhufe. Bar silaayis mana sheekaa ka dhukkubsatuu fi ka haajamuu fi kuunilleen adduma addaan taanaa bakka adda addaan jirti. Sun ka achi taa'u suni bakkittoo achi taa'u sun bakka dhiiraati. Ammoo tun ta dhalaa waan taateef gartee ani kun an sheekaami ta dhalaa tun dhalaan as sheeka cinaa teessi laal waan inni amaanaa jabeessuuf. Dadaa teebisni achi teessan si galtee dubbiin tuuru laal amma ati achiin teessa isiin asii na bira teessii jechuu waan inni amaanaa jabeessuuf si galtee amma. Akkami eessaa dhukkuba eessaan qabee yoo dhukkubni sii kun karamiin yaa dhiiroo waan nama dhukkubullee fakkaatu isheen akka laalu. Awwa bakkummaa hin dhukkubnee hin jirtu qaama kana hundaan dhukkuba itti hirriibaas dhabdee jirtiiti bakkummaan isiin dhukkubnee hin jirtuuti yaa sheekha jabaadhuut manaa laalemee garuu ati. Awwa sheekha silaa bakka bakka nu teessee bakka bakka taa'uu keenya kana kanuma kheyrii rabbi haa godhu dawama bichaa jabaadhu itti naa godhi immoo garuu ammoo bakka bakka nu teessuu kana xiqqishoo waan shakkee jiruuf ammi isii isummaayyuu naa wayyoo itti numaatii miti akkasiin siin jaa sheekha. Na dhagayi ilma kiyya ta fayyaa isiin irra dhiisi hirriiba dhabdi jette isiin dawaan sii na bira jira amma akkama naa galeen kun musiirraa mee laal intati ta isiin irra dhiisi dawaan sii na dhukkuba hirriiba dhabetteemi irra dhiisi dawaa ammaa sii godhaaf ati womaa siin jaa qofa gartee waan si barbaachisaa waan akka maallaqaa kana qopheessa sii galtee mati. Naa galtee jirti tanaa homaa rakkoon godhan takallee isuudhaan jaaladha amma. Fayyuu laal isiin ni fayyiti ati hanqa gartee zaalamaaf akkanaatiif xiqqoo gabbuuteeti boqonnaa fudhatta gabbaatee bakka ta'anii jira mucaa hiyyisan bira gabbaatee teessa ani sii dawaan hin godhaaf ka ajaa'ibaatiin godhaaf sii galtee dubbiin. Kan godhuuf kun dawaa takkaa Obaamaanuu hin tolchini faranjiin dawaa takkaa hin tolchiniif galtee. Dawaan hirriba nama dhorku ana birri malee numaatu numaatu hin sarara arkamuu numaatu. Dawaan hirriba nama dhorku ka biraallee yoo gartee na biratti ajajuu qabda dawaan na birii lafa akkasii. Si galtee dubbiin. Waan zamana lafaa kan isaa takkaa dawaa nama hirriba dhabee dawaa namaan godhaniif ammoo nama akka ajaa'ibatti hin godhaaf siin ji dawaa. Amma faanuma isin haalaan guutamee gartee akkana bala jechuu jiru dhuftee dawaa bareedaa waan harkattee galtuuf zaalamaaf xiqqoo istoof ta'e gamas gamas seeseeti hanqaan dawaa irraa fixu ati gamas seesa natti as deebitan booda naan siyaama hanqaan siyaamu dhuftee hulaa sin tuttuqxu si galtee dubbiin amma. Sheekha naa galtee jirtiiti atummaan dawaa isii yoo naaf goonaan anis hangasuu gabbeetiin ta'a uumaa takka rakkoo hin qabdu. Nana garuu maqaan kee eenyu naan jette isa gurbaa. Maqaan kiyya ammee naan jedhan yoo. Keetoo kan kee ammee siin jaani. Kiyya ammee jette. Ka warra keetii kun eenyu jaani maqaa isaa. Bismillaahi rahmaan rahiim. Ijoon dhoowwutii kan boo. Ah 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 ah. Ah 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 ah. Aboo aboo ame miyyoon ahoo haati mana keetii dhugumatti dhukkubu jira akkam yaa'oo. Yaa'oo siin baana. Dhuguma dhukkubu jira siin jee ni oowwiti hedduu oowwiti la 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 oowwala sii galtee dawaan irra dhiisi gaa. Kaabbaa mana keetii gaa ammee naan jeeti keetoo eenyu siin jaan. Halima. Kee Halima. Maqaa illee maqaa bareeda qabda akkam maqaa jaalala. Sii galtee amman tana. Mee eessifaa si dhukkuba yaa Halimaa teenya mee bakka si dhukkubdu na agarsiisi amma. Amma kana duuda kana yaani akkana fi akkana lajuu hin danda'u akkana malee. Ahaa. Ati qomaa fi duudaa fi kun hundi si dhukkuba jechuudha. Akkanaa fi akkanallee jechuu hin dandeessu jechuudha akkana malee. Hin danda'u. Ahaa. Akkas taanaan ati nama cimaadha. Dawaan kee ni jira. Dawaan kee ni jira. Ammeen gabbee ulaa duratti asii eegu. Si galtee dawaan kee na bira jira. Suutatti si godha ayyee suutatti si godha tamaam. Si galtee amma inni haa gabba'u. Dawaan kee nama bira tokko godhu hin ta'u. Naaf si malee namni tokkollee nu harkuun qabu dawaa kee si godhu. Si galtee laal ammeen gabbeeti akkasittiin dawaa kee kan mudhiitii kan qomaatii kan akkanaa fi kan akkanaatii hundaa waan asii godhu. Si galtee amanta narra dhiisi dawaa kee. Amme akka isin jeete amme keenya xiqqoo gabbayyiiti hulaa dura nu eegi si galtee. Waluma tana duraan taa'ee seeqa. Waluma tana dura teessaati ee gabbayyi. Hanqaan dawa godhuufi. Ayyoo ayyoo egaa. Gabbayyi. Haalimaa keenya hulaa tana cufeetiin akkasi dawa sii godha dhaabbadhu mee xiqqoo. Xiqqoo taayyee. Hayyi xiqqoo dhufa. Moo afaan silence godhan siirraa hin karaa dhaabbadhu silence sanaas. Silence na sirraa ni hin irra. Sin fayyisa. Kana gahe dawaa siif hin godha sii galtee ammaan tana dawaa haa ceefaatiin sii godha sii galtee kottu dawaa laal dawaa kan wayii gartee hirriiba illee sii galtee laal nama bishaan dhugu godhe akkuma hirriiba akkuma bishaan hirriiba dhugu akka dawaa siif hin godha dawaa ceefaatiin sii godha sii galtee uummata kan yaadin akka jaarsi keessirraa gammatutti hin lalu Bisumsuma ofirraa kan taasaa deemaa siin dhabaa mitiiti. Asirra akkana gattaa jira. Kanallee birraa kaayira. Amma dawaa ajaa'ibatti si godhu dawaa kan inni asii godhu kana. Akkaanaa jaarsa hedduu siin goone. Sii galtee. Dhagee dawaan sii godha ammaan tana. Dawaan dhiyaate amma xiqqoo hafe. Asitti asitti. Asirratti osoo jiraatu. Asumatti osoo jiiti. Ciisi ciisi kana ciisi kana. Ciisi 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 maal sodaatin. Tana ofirraa baasi. Tana ofirraa baasi tana. Na dhagaye. Waan gurraatti kana ofirraa baasi gaayee. Dawaan hayaatiin sii godha dawaa bareedaa. Haa sheekha ati firra baasaan maaf baasi naan jetta? Maaf baasi naan jetta? Daawuu deema gaa mudhii na dhukkuma hin jenne mudhii qoma kana kana dhukkuma hin jenne miila kana kana. Dawaa sii godhu deema gaa. Maaliif yaani ati firra baasan baasii maal naan jetta? Dawaa akkanaa hin dhageenye yaani. Fooxaa firra baasii baalta firra. Yaa fi dawaa nagaatiin sii godhuu deema. Sii galtee. Kan hirriiba si raffisu. Laal kan si fayyisu mudhii bakka si dhukkubdu. Qoma kan si fayyisu. Sanii sii godhuu deemaati. Mee qomti isaa si dhukkubame. Kana wajjin. Gadi hin jiru maaliif? Ati ni fayyista moo maal? Dawaan sii godhuu deema. Laal ammeen kakun akkana dawaa sii godhuun fadhu. Sii galtee. Boo! Maali boo eenyu? Aammee maali haa? Dawaan maali Dawaan godhu jiraa fi bara. Dawaan hangana zaamee guutuu dawaa dawaa buleessa. Aboo sii taatu ala taa'i. Sii ta'uu baannaanis deemu. Eessatti deemaa miti buleessa dawaa hangana achi ka godhan hin garreen. Sheetichi kun reefuun tanaa dubbii ajjabeesse anamma inumaa shakkiin waan dhuftee jirti buleessa. Boo dawaan sii godhu jiraaf dawaan feetooti jaarteeti. Dawaan hin fedhaa jaartii tiyya. Duuba zaamee guutuu dawaa dawaa. Yaa gurbaa dawaan godhu jiraaf dawaan waa ciccimtuudha. Gad dhaabbadhu dawaan dawaa cimaadha. Amma hangam takkaa sitti hafe? Waa xiqqoo hafe dhaabbadhu. Ganaa xiqqishoof ganaa isaa takkaa hafe. Sa'a takkaa. Hee. Ajaa'iba! Dubbii dubbii biraati. Achi taa'e kun gattaa'e gattaa'e gattaa'e. Awwaa bakkaan gattaa'u hin jiruuti. Gattaa'e gattaa'e amme kan dabarraaf ta'u aduu waan taa'e maali boo kun kun dawaa kun tun dhorkee ammaan tana dawaan godhuu fadhaani. Mee qooma tana. Qooma tana faana dhukkuba jette jaarsa kee jarjaru jira dawaa dafii naa godhii fi jee dhageeffadhu gaa yaa alimaa teenya. Jaarsa kee illee jarjaru dafii dawaa godhii fi jee dawaan sii godhaatii mee gajjii mee akkas. Meetumee sheekha maaliimi dawaa akkanaa bar takkaan dhageenyu. Takkaan dhageenyu dawaa. Na dhaga yaa alima dawaan sii godha sii hojjaa taa'i dawaan sii godha dawaa Naan kabaree. godhin dawaa keetuun feenu. Dawaan sii godha ajaa'iba. Yaa alima gad dhaabbadhu. Sheekha bada ame. Ulaa kana qabdeetiin akkasi dawaa sii godha dhaabbadhu. Kutu taa'ee. Ayi dubbadhu kaa. Silence godhan sirraa hin karaa bulu silence sanas. Silence na yuu sirraa ni har'a. Fayyisa.